Fariya. Fariya. Abraahim mee. Ani nama irreeffaadhaa malee wallahi Wayii fuula baay'ee. Abraahim narra. Abraahim. Abraahim. Wallahi nagarre. Kun yaa obboleessoo maan hin dhiibne. Birraa gaafa qiyaamaa sitti taate mana kana keessa keessa. Sa qiyaamaa maaltu irratti haaqimaa qiyaamaa keessan Qiyaamaa gidduu gaara kana keessa taate kan birraa deemate birraa dhufu jiru jarri ni Jarri dhufu jiran irraa ka'e birraa booda immoo waan biraas. Jarri maali? Jarri Birraa. Seenu, Birraa seenu. kophaan jira. Birraa Seenu. rakkoo ana keessa jiru hin beekne Seenu barsi. itti malte. Ati kaan bar ni beekta. Niin beekaa jirtu duuba ala dhiifnaa ala dhiifnaa haa guddaafaa keessa haa taa'u. Haan fara xiqqisha sammuu irraa. Guddaafaa keessa haa taa'u jettaate. Ati duuba guddaafaa keessa haa taa'u jettaa qaanyiidha. Jaarsa kee itti ilmaan keetii akka fedhe ta'ulleedha. Jaarsa hojjaasu jiraadha. Yaan sitti meeqa gaafa dhufan Ati sitti. iftuu maal ni beektaa? Zoozoo Waa'ee siima. Zoozoo sun Mana kee as keessaa gadi hin beeyneeti isa mana tokko irraa faadii godhi hangas cufna. Mana tokko manneen faadii godhu hin jiru. An maraataa wajjin jiraadha. Ilmaaniin qaba. Akka inni dheengadda na godhe ni beekta. Tamaam. Saricha immoo yoo si dhufe balaa biraa si buusa saricha Haa saricha saricha kaniin dabalees kalees biraas fuudhe maal sin baasin maal sin baasin ka kaleessa Saricha sarichi. dura deema amma tana yoo dhufan asitti sarichinii fi Muusaa fi Jamaal amma bilaa bilaa si bu'a. Kunoo inni feete sanaa dhuftu inshaallah waan fedhe sanaa fidanii jinnii teessi. Sawaan kiyyaa cabsee baati maallaqaan hin binne waan kana waan takka hin binne waan as keessaa iftuu bitee. Ibsuun isaa bitti moo Iftuu baati mana kana waan yoo takka Iftuu mana kompiitara kee cabsitee deeme kalaas kompiitara laaptoopa guurtee maal barbaadu asii Inni cabsa piyaanoo fi televiziyoona waan kiyya kalaas. Hay, bootun maallaqa itti hin binne. Oo, maallaqa Iftuun maallaqa itti baase tanaas. Hundaa qaboo irraa bira. Dhuga wayi. Tanaas iftuun maallaqa itti baasee siif kennuu bira kaanii. Dhagaye. Tani yoo biraa maraate wallisaan Oromoo hedduu jira. Saa? Namaaf kanina wallistoonni jirani kaninaaf kalaas bilaasitti. Awo gattaay gattaay jinniin teesse harkaan lullutti gattaay. Boo maal makka maal qabate kiyyaa. Awo gattaay masa wanni bineensi jabina. Boo gattaay. Ololis birraa kasaa. Boo sheexaanaa waliin namatti. Birraa maal? Awo gattaay. Ololis watu watu watu. Wanta ati Mee mee wayii siin. Mee wal gorsiin siin gorsaa mee. Eh? Waa kanatti mini bar meeshaadha akka jirtu hoo. Meeshaatu waan meeshaan Wal qoyi kana hunda gurgurtee obboleessa kiyya kunoo cabe hammaa ibsuu cabee jira gammaa. Isin meeshaadha jecha haa cabsu cabsaa hin taa'an. Aboo TV ijoolleen laalaami. Kompiitarallee haajaatti hin qabani haa TV ijoollee si laalaami. Nama doshaan tokko isa qote. Maatoo shamaa jettan. Doshaa kanan daakee fixa wata na teessa. Aboo gattaa egaa mon lolchisini. Gurbaa kana jedhime birraa. Aboo gattaa egaa irraa naafiti haada. Boo gattaa Nismata kana boo gattaa ii. Mataa kana lo'uu jira. Gattaa irraa. Mataa kana lo'uu jira. Boo maali samtaan akkanaa gattaa egaa ammaan fuudhee si gadi isaan argine. Mataa kana lo'uu jira. Boo meeshaa cabsiin isa deemse. Warra isa sheekh jinni beekamte sheekh jinni itti haasoftus gana takka beekan. Yaa obboleessoo gattaa irraa nutti hin maraattanii gattaa. Gattaa. Boo. Ho ho ho. Sheekhni maali boo sheekha beeynaa miti. Sheekhni maali ati sheekha. Laa sheekan asumatti itti yaadanii. Jinni beeku boo sheekha gara Miilaa si dhiyooye. Odee mara chief birraa atiin kun. Akka deemne miilaa si dhiyooye. Wayyaa rabbii Waan kiyya maal koftee kannaa. sa osoo nama bar shee aarifatti sheekticha fidu shansalatti ne hiraa bar iftuu ati na dootanii haamteera. Birraa akkasii miti. Miilaa si dhiyooye. Kalqatti silaa duubatti hidhuu qabda miila duraanii yoo hin kaa'u kottu. Awo qoy qoy maal abbaa keetii ta'o Miila duraanii. dhiigaa dhagee maali maali. Maa takka taa'ee maaliif teessa ba'an dalagatti jira. Saboo mana kee keessa bar dantaa mana keetiif mana kee hin balleessin ta'a. Gadhiisnee birraa maraa. Higaa? Siin fidee gadhiis. Saam yoon fide isa iftuu duuba alatti rooyyaa. Waliin hidhi. Ala taa'u rooyyaadha inni kun qoy. Ati ala taa haa taa'u jettaa meeti bitu. Amma kana. Ooyiruu qaafu jirraa miti sababa birraa nu dhiisa. Ooyiruu maali yoosa. Ooyiruu qaafu jirra bishaan obaasa jirra nu galta. Akkasitti hidhi. Fitnummaan nu qotti maali boo. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Bismillah bismillah bismillah. Bismillah. Egaa adeero bar meeshaa tana maallaqa bitteera. Bismillah ar-Rahmaan ar-Rahiim. Egaa maaltu cabsiin jee meeshaa? Maaltu gurgurte meeshaa? Amma maa gurtaa siin jee meeshaa ol siqi taa'i. Ol siqi taa'i. Maa gurte meeshaa? Mucaa duraa fudhu mucummaan kan gaafa ittiin deebisini. Boo meeshaa tana maallaqa bittineeti. Egaa maallaqa itti gasaarra itti maal isa tana? Mo'attee fidde. Kunis maallaqa adeero yoo akkam xiqqaatte $600 hin binne kanaa iftu piyaanoo tana. Boo taa'i gadhiisu kun tottoo ta'u geebichi. Inni biraa maraate wallisaan Oromoo hedduu. Boo wallisaa wallistoota kun egaa kakkaatu sirraa jira hoo. Hoo kaye ni kennaa fi jabeessitan karaarraa. Boo deebatis. Kalbi. Boo maal isa biraan kana inni? Kaas bira nu raayif Muhammad Jamaal yoo ta'e. Maaliif isa raayif? Raayif Musa Musa Jamaal. Maal abbaa keetiitii fi tiivi jabuusa. Jamal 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 Musa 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 ifaa. Mui kana raawwate mana ta'a. Maal maal maal? Jamali Musa dhanii rijin ka Musa Musa Kami jamaa itti yaamtu kun? Jamal Sheekh Jamali Sheekh Musa ka. Maali jara keetii kaa guddaafaa keessaa bika saree socho'u? Jamal Musa Jamal Sheekh Chaayiboota kiyyaati maal fedhatu. Eh? Hiikina raawwatti narraa hiikaate waan nan harka kana godhatu feete ati maal? Maal irraa hiiki? Ati Maal maaltu sin keessa waa'ee mana kanaatiif jinni ati maaltu sin maal si naqee? Maal? Buleesoo. Mee hojii taayi booti. Hojii taayi. Maali maali wannummaan ati feetu sannaa himee. Awwa birraa waan Saboo kompiitara cabsite haa kompiitara cabsite TV maal jetta? Naamusan ta'u deema amma ishee jabaala ishee Musaa fa'aa gaasuu dhufan balaa si bu'aatee ana keessa jiru. Aboota mee mucaa kana laatu mucaa kana. Saricha amma yoo si dhufe balaa biraa si buusu saricha. Haa saricha saricha kaniin bilees kalees biraas fuudhe maal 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 maas hin baasin Saricha irraa. maas hin baasin ka kaleessa saricha. Saricha dura deema amma tana yoo dhufanii asitti sarichini fi Musaa fi Jamaal amma bilaa si bu'a. Kunoo inni feete sanaa dhuftu inshaallah waan fedhe sanaa fidanii jinnii kee sheexanni kee. Nutu mamta biraatti taphni. Maaltu nutu maboo? Tani naamusa keetinii fa'aa kana ammaan tana ibidda si Ma ati maaliif maalumaaf tiikisti dheetaa? Ibidda si qabsiisu ammaan tana yoo dhufe namichi ni itti fayyadu bikka tanaan irratti hima. Es maal Deema amma karaa manaa galaa isin mana gaaruma karaa keessan taate immoo si dhufe namichi balaa biraa si buusu dhufe. Mana kee jirtaa gara keessa jirtu. Na bilbilu Guddaa kan keessa jirtu. Saree bira hin jirtu adama. Namichi bilbilu jira dhufutti jira naan jeete amma karaa irraa amma. Kammeen. Namichi shee Musaan dhufu jira karaa irraa amma gabirraa qayi. Shee Musaa kee moo? Isaaf sarichi dhufu Shee Musaan kee kalee ogguun si qabu maas hin baasin. Soqalees na baasee inni niiti amma si dhufu Waan jira. haasa'u dhagaye. Isaa basoon si dhufu jira sarichi Bal ajjani. jaarsaa hojjaasuu jiraadha. Yaan sitti meeqa gaafa dhufe Ati asitti. iftuu maal ni beektaa? Zoozoo Wayiin siima. Zoozoo sun Mana kee as keessaa gadi hin beekneeti isa mana tokko irraa faadii godhi hangas si cufna. Mana tokko manneen faadii godhu hin jiru. Ammaraa taa'aa wajjin jiraadha. Ilmaan hin qaba. Akka hidheen gaddi na godhe ni beekta. Tamaam. Sa iftuu ammaa yoo Akka inni gadi na godhe osuma as jiru waan kan hunda buusee hima. Hamtuu isaan ol baase malee an qilleensa kanatti ol ba'uuf illee hin Mee deemu. mucaa kana Ol ba'uuf illee Egaa, hin deemu, ol ba'uuf Si illee dhufu hin jira qabu. egaa biraa. Dhaggeeffadhu wayii siima. Mana kana ka'i mana kana hin naqi mana kaan Farramee fidi mana kaan jira hunda. mana kaan duraa faadii waan Manni afata malee kiyya afata mana malee. kiyya Ibrahim ala akka itti haa jiraatu amma La afata malee mana tokko irraa qullafnaaf naaf siin jee. Na Hanga wajjin ishee jira, na wajjin jiraadhu. Maaliif jettu deema? Jiraadhu. Duuba eessa ala taa'aa mee? Maashtish maashtish خلاص. Si dhufu jira birraa gaamaa yoo. Maaltu na dhufa saboo? Seenaa seenaa Maaltu na dhufa? Seenaa dhuftanii yoo amma gaara keessa jiraate yoo gaddaa yaana seenaa seenaa kotta makiinaa seenaa makiinaa seenaa makiinaa seenaa makiinaa seenaa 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 Makiinaa maali? Seenaa makiinaa gama gama si bira isinitti Ati oguu kalee kompiitara gurmanii jirtu. Kalee oguu kompiitara gurmanii jirtu. Allaal. Fariyaa kompiitara kan guuree deemen hin jirtanii isin. Jiru nagarreen. Oguu abbaa sun garee Kotta seenaa kotta seenaa kotta seenaa. maali isin gabbaatanii kalee kalee gabbaatanii biraa. Karaa daftara kiyya dalagee nadhoo akka tiyyaa fuudha. Dhalaa akka tiyyaa malaa. Karaa ammoo hiriyaan isaa isa marachitee nadde. Seenu kottu yoo seenu seenu seenu. Kophaan jira birra Seenu birra kottu kophaan jira birra seenu. rakkoon keessa jiru hin beekne Kottu bas. seenu. Ati kaan bar ni beekta. Niin beekaa jirtu ala dhiifnaa ala dhiifnaa haa guddaafaa keessa haa taa'u. Haan fara xiqqisha sambuura. Guddaafaa keessa haa taa'u jettaate. Ati duuba guddaafaa keessa haa taa'u jettaa qaanyiidha. Jaarsa kee tibba ilmaan keetii akka fedhe ta'ulleedha. Mana tokko faadii godhe chitti na hin cufna. Naatu shalshala taa'ii daatiti. Lameen tiyyaniin guddaa goonee. Akka mana kana seennes mana kaan qullis mana tokko qullis manni sadiimi. Nalleen dakala dantaa isaan. Bas narraa baasuudhaan muraanne. Mee maaliif hin jeertu qaanyi namni numaan nuun ja'a miti abbaa ilmaan keetiititi guddaa faratti hin deebisa. Namni waan takkaan hin jiru. Namni na beekan guutuun akkaan itti jiru isa. Guddaa faratti hin deebisa duuba beektu keenya. Deebisee. Hai duuba nama namni numaan siin ja'a isii alatti siin ja'a maraanaani. Takkaan hin jiru waan takkaan. Kun yaa obboleessoo maan hin dhiibne. Birraa gaafa qiyaama si taate mana kana keessa keessa. Sa qiyaamaa maaltu irratti haaqimaa qiyaamaa keessan Qiyaama fiduu gaara kana keessa taate kan birraa deemate birraa dhufu jira jarri ni. Jarri dhufu jiran irraa kan birraa booda immoo waan biraas. Jarri maali? Boo jarri kee kalee maa sirraan hin buusin. Kalee Hogguu siisan. isaan aduu guyyaan fadhaniiti aduu guyyaan dhufu jirtaate kaleedha amma halkanii kaas keessa jiru dhufan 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 dhufan. Fariya! Fariya! Abraahim mee! Ani nagarree faadhaa malee wallahi Wayii fuula baala. Abraahim nar Abraahim Abraahim Wallahi nagarree. Birraa mee gurbaan Eh? mee gurbaan Birraa wayii si dhufe. Birraa birraa wayii si dhufe. mee gurbaan Anne. awweessu dhufe Isaa diditi joomee nageenyan. birraa baakkoon kaadhayyees biraachi bee bar. Ani mana kanaaf ilmaan kanaa osoo dhisee deemu deema birraa. Dhageeffadhu dhageeffadhu dhageeffadhu. Kutee Abraahim kutee. Kutee Ifaa waa kutee kanaa dhaabsee kun. alhamdulillah Ni- alhamdulillah akka kutee Birraa ambee Niin deema jedhan duraan baatoo kiyya kaadde. Mana kiyya keessa kutee naa jira. toofa. Haa inni kutee jira taa'e. Kalaas Kutee an mana jira. kiyya keessa niin taabar. Niin taabar. Mucaa marra wayii bebee. Mucaan karaa harree waan tanaa. Na eegame eegame shakka eegame shakkisiista eegame. Ulaan bana ulaan bana haa kutee. Kutee ulaan bana. Yaa hordoftoota keenya agartan. Waan kanaatti kan dhaamse. Laa la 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 maaltu irra dhaamse. Kalaas gurbaa dhugaa sheexaannoo jiraatiti dhageeffadhu. Iftu gurbaa dhugaa sheexaannoo jiraatiti gurbaa kanaas sheekatti finnee sheekaan deebinaa malee akkamatti hin deebisu. Bakka fete geessu bakka fete wallaani. Ija akkana kaan ija akkana kaan iftu. Bakka fete wallaani. Uff. Ah. Niin deema hanqaan jee achi bahee baantoo fi kaayetti. Si harkaa baafate. La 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 ija keessa laan ija keessa. Ija keessa maal? Quba ija si kaayee deeme. Quba jina Mee? Birraa naggoo hin bara. Birraa wayii si dhufa. Birraa si dhufan boofiin deemeechumaa fi turusni dhaameetuma gigiichumaan dhagee. Hoggusan ija kana na diran. Dhagaye. Maraataanis maraataa hojjaa jiraatu. Tamaam. Duuba Akkanaa aladhiif kophaa naa jira. qaanyiidha. Ibrahim Mee iftuu duuba aladhiif naa qaanyiidha. Akka fedhallee ta'u. Ilmaan haa guddifattuu feetan. Yoo mana keessa taate amma torbaan takka hafuura baafadhan jiran sila waa'ee Ibraahim irraa. Duuba haa aladhiif naa namni numaa siin ja'a. Namni numaa siin Yoo ja'a. oliin si baasee ta'e ganaan an chaanaala hunda farrameetiin kanneen khalaas. Duuba namni numaa siin ja'a. Yoo ammoo Yoo ala kana sii deemee feetan. Jalarraa fuudhee akka seenaa ittiin barreessee jira waa'ee Ibraahim kana keessa. Dhuga waan inni godhe namni ni beeka. Diinoo Magaalaa ta'uu fayyadamsa hundaa beeka. Yaa iftu waan dhaggeeffadhu. jedhu sana godhe. Mee dhaggeeffadhu waan jedhu. Namaa maqaa si arrabsaa duuba ala haa taa'u mucaan kunaa. Haa taa'u. Duuba amma sheekatti finnee sheekaan qaranee hasbii mana deefna malee. Haa taa'u. Nan dakhalle. Amma bar waan kanaatti kadhaamsee birraa sii dhumatte sii dhumatte bahumaa fi taachumaa fi tirni dam. Gantaa. Gantaa. Sheekaan isaa dhufee dhaamse. Gantaa annan dakhalle. Warra jara isa fuudhee deemee Annan dhaamse. dakhalle ammaan khalaas. Hafuuraan baafadha Ibraahim irraa maa salaama. Mee deemititii huccuma kaadhuni niyaanee lallaa. Aboos deemiftuu akkana jiini qaanyiidha.